صلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول رب العالمين. صلوا على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تيسمتنا تيسم ملكي يا رب نوبل. آمين. حاجة تاريخ سلالو كان واويدينك. أبشروا ملتو كساران قبدني. ملكته هونغو إسنة نرد. نمي حاجة دعائي جالت. حاجة دعائي جالت. حاجة كدار ربي جالت. بل كدار ربي نمتي بنمتين هونغو نينك جيلا. ملكته هونغو تنين قبدني إن شاء الله. كان دعومسا. ولكن harca'aan keessatti argamuu danda'a. Harca'aan keessatti argamuu danda'a. Awqaata salaataa wayita gadi bayan nama edda dahe jedhee qalbiin nama hin shakkine ka aadaan itti jiraachuun ooluu akka dubartiidhaa jedhanii qalbiin nama hin shakkine ka salaata malee asuma tataa'u argina sana. Kana inni of laalu gaafa ergamaan rabbii tokkochummaa rabbii lallabe alayhi salaatu wassalaam aanaa isaatu didee islaamummaa fudhata. Raasaa fidee Bilaalin mu'azzina nabii godhe rabbiin. Umayyaa binu Khalaf kaddama. Rijaala gugurdaa hedduu alarraa fide da'otti ammoo Abuu Jahlin fa'atu honga'e. Waan akkanaa laallachuu qaba dargaggeessi. Namni ooqaata salaataa teessumatti hafu laallachuu qaba. Taree dubartii keessallee namni moo'ixa salaataa hin qabne laallachuu qaba. Karaa kana malee noffoltiin hin jiru waan ta'eef. Jaahilummaa awaamummaa gadhiisa. Rabbii harkaa isin qabu waan yaaddanitti geettanii. Namatu yoo kiyya akkana ol deeme isi ol garan biyyana. Akkanuma deeme akkuma biyya teennaatitti haasaya ji'ama kana bobba'e. Biyya inni dhaqe san namni hin salaatu. Namni inni itti dhaqe abbaa looniiti. Haa horii gaarii natti kennu jedheeti fuuldura abbaa looniititti salaata bareechise. Rukuu kana godhee sujuuda kana godhee tolchee bareechise. Abbaan loonii bira dhufeeti wahuu waaqni si haa maaru waaqni si haa maaru jedheen. Waan dhibamee gadi jedhee ol jedhu si haa bar salaatan beeku inni abbaan loonii. Namicha rukuu godhu namicha sujuuda godhu hin dhibame fayyaa dhabe si haa. Haa inni salaatee irraa bayu eegeeti gisee tokko tokko akkana si godhamu wayita mara akkana si godha jedheeni. Awaamummaan akkasii jirti amma? Hin jirtu. Faayidaa keeti salaanni sun sani. Rabbi tokko coonfame subhaanahu wa ta'aalaa waajibaata isaatiin dhaabatte kadhaan bifa kanaan itti fufe taanaan hongoon salphatte hin jettu ati. Shayxaanni miseensa dhabe hin jettu ati. Izni rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. Izni rabbiitiin hulaan milkii sii haa banamtu. An duraan gaafa akkanatti dargaggeessi mirkaanuu walabaa xoqqomadhu jedheeni madraki makana gubbatti durba 30 takkaa nikaha godhee gala. Amma dargaggeessi akkasii jira jedhee yoo gaafadhe ka Awurooppaa fi Ameerikaa nikaha godhuu deemu malee ka intala namaatti tajamu hin jiru amma. Soba moo dhugaa? Mee mirga ol qabaa dhugaa jedhaate. Laa ilaaha illallah. Abboo rabbi narraa sin erganini fala si harka kaahee qulfii sitti kennee karti sii haa banamu. Jaalala islaamummaatiin si tooyatee. Sheyxaana yoo nyaattee dhuydu si agaabalu gamadatti sirraa deebisee qulfii laa ilaaha illa allaahu muhammadun rasuulullaahi sitti kennee karra sii banee si faana shahaadaan tokkochummaa rabbii duniyaa wal haa geettu. Yaa Allah, Yaa Rahmaan, Yaa Allah, Yaa Rahmaan, قياس المستغيثين، فارج الهم وكاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا رب العالمين. كنت إن لا إله إلا الله جل هادمت قلبي كأن لا إله إلا الله ها تويتو أردي ديم كل قرآن نها هوغنو حديث رسول ربي نها وغنو شبهات ربي نرى هادوغو هوا تجاجل ربي نرى هادوغو انت اللي ترتيبها قلتو ربي والقيو بيك ربي سين دقتشيسين معشرين دابتشو هدا قلقل قبري قافين نتلفو هدا ربي سين دقتشيسين انت لقرقمي في وانا الدادا نياتي مكينة مقابتي ولي قدام تومتي انت لبكا لا إله إلا الله قد الأب ربي سيهاتاز غربا بكا جهت لا إله إلا الله قد الأب ربي سيهاتاز چكينيا تچت الأب دنمو بكسون دندهين إذن ربي تنچكينيا تلأب دنمو بكسون دندهين ماري شرطي كنا كرتي سنيها بنم نما أستي واجبني دبي أچتي واغو قلتا اندندو نما واجب أولين أسي سنة صلاة دتبه أچنا إنا واجب ديسا إسا كان الرتي سنين دي قرر ربي ننكمتين قياك إياما قرم أفتن الموليسا ننجده والله نقا سنين تما ربي ننكمتين يا ربي جالل نماتي متي جالل تنتي بربانا شرطي هلال لا إله إلا الله إسنين بنموتي چگيني لا إله إلا الله أردي سنكيسة سنين آبچوتين أما قال من كيسا يو جل جرات اللي أچين ربي حلال قبا يو جرات اللي أچين حلالمو كتا يو جرات اللي أچين هاجمرمو دلدل كان الرأي ربي تنكذبوها يا ربي نودقه يا ربي نودقه إيغسي ظلمي بكتا الظلم دبرتين تفتوك كان أرقم قربان تفتو أكن أرقم Oromoo waan jedhu namni nama tuffatu tuffee qaba jedha. Aanan wayita raasan tuffee itti godhan takkaa raasaniit irraa buqqisanii hafuura baafachiisan. Hiyyaasa jechuudha namni nama tuffatu. Ati nama tuffatu moo nama namni itti fayyadamu ta'uu barbaadda? Nama namatti oolu moo nama nama oolchu ta'uu barbaadda? Nama of jala dabarsee obboleessa ofii nyaachisu moo nama ofumaa garaa guuttatee rafuu ta'uu barbaadda? Wallahi yoo diddan malee khayriin beeytanii beeka. Yoo diddan malee homa khayrii tahe kulli ma quba qabdan. ويؤثرون على أنفسهم نعم نما شم بيتشن نادي نما كما شني كيسا ويؤثرون على أنفسهم والله ولين جرت القرآن ربي ولو كان بهم خصاصة نفسي وفي إرى وأن تنسى في قاري ملتون إسلام ما مؤمنته إسا أبوليسا أبوليتي أفيتين فلا osoo waan isaa isii dabarsu san haajaan nafsa illee itti isa jiraatte jedha rabbiin keenya. Ijoolleen teenna gaafa gadi yaate tumsa islaamummaatiif dheebuudhaan qabamteet dheebuun jijiise kufanii aakhira irra jiran jiruu irra bishaan itti fidanii itti kennan. Anarra isa dheebote isaa dabarsa, narrallee isa dheebote, narrallee isa dheebote, anarrallee isa dheebote osoo jettu marti nu bishaan san osoo dhugin dhuguugamte. Sahaaba rasuula rabbiiti ridwaanullaahi alayhim ajma'iin. Boo isinii galamoon galu wahaakadha. Qileen kun yoo Asiin itti naqan jalaan keessaa jiga. Akka si harkaa jiguun godhinii ni'imaa Rabbi akka osoo bitaa mirgan gonne inni Rabbi bira sii dhaqu godhe. Wal baadha, wal dandaya. Dhaamsi kiyya kanuma. Eegasi shahawaata eeggadhaa. Shahawaat, shahawaata jechuun fedhii jala deemuun saree qalbii tantee keessa jirtutu isa. Waan jedhan Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi: إذا كانت الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب ولا صورة، فكيف تلج معرفة الله والأنس به ومحبته قلبا فيه كلاب الشهوة، قلبا فيه كلاب الشهوات وصورها. يوم ملائكة ربي من سري في سورة جرته إنسان كي جدي نبي كن عليه الصلاة والسلام من سري جرت ملائكة سنتي أما أرجتن بك سري جرت يو فيتن إسن سيو نيتن هولا جتني نم سيو أجنيتن أما لكي تون سري نتي مالي في جنة أما إن جتن أكتي ولا يتن سري ما جتني تون سري نتي هولا في رأي جتون كيسني نم خلقي هنتلا إدايا فودي ولا باغلتيني وفي إسي جدو لمن توت الله سري چيبستو أما ربي سنر بسيسا بون كجبه بون كجبه ما لا سويتره انتلا فودي غافا إسين ديتف سرين كي يا أبوليس أركت جدي دائما ولين چيبسا. أمة أكنا رسول ربي عليه الصلاة والسلام ملاعنا لجدين يكتا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أكنا جد الدنيا كنبوتو كيسا نمن ربي التأمني كراور رئيسك دلنتاتي في جلنا اتمرتين مبراري نقام باسي جدن أنبتي ربي رئيسك دلني اليهود أنبي ربي جلنا اتمره النصارى قطران جالل أمتك أنا قلبي كان سيني قطران شبنانت كان قد أمو فولا كنيف هاسوا بلسيف يو نياتولي أكا إسلام من سر مدى يو دويدولي بشنني قرآنا إنه لذكر لك ولقومك. شرفك في القرآن شرفنك مكينة بتومك شرفنك ألالا قبسومك شرفنك أنك دبسافلومك شرفنك أنك أولغدي أفقدو سنينتي شرفنك أنك بوبا في قلت تنتفونا هيرمنك قد قمتشونك قرآن ربي تنتو. قال سبحانه إنه لذكر لك ولقومك. ويوم في كبجاكيتي في كبجاتو تتيتي قرآن جل ربي سبحانه وتعالى نبي إساتي سنساني إن قبلنا الشرفكين نمني جد مرغنا غرسيسا أبو إفانكم بقى غرا دبرتي كان جراته واني وانا جل قرآنون دقيتو قرآن الشرفكية الفنكية ويومكية أنا في إسا قبرتو أدان مباسا اتدلق إسام بابا أنا نجد أميتو مرقك أتيو مش أمالت أتوقع أجلت اللي إيمانو في درب أجل اللي إيمانو في درب أما جنة نملكنا نرامي دمي الله أبدي تيمنا ياني الله أبدي تيمنا إركونا مجلان ددين يا ربي فرماتا نوفي أبدي تيمنا والقين يا الله كأستي نو أنجست أمري مرنو أنجست ترتيب نتقلو يا ربي أتنو لقه آمين آمين يا ربي نو دغه آمين آمين يا ربي نو دغه ان تلتي يا نراهم متي يا الله قربا. Gurbaan kiyya narraa miti gamee ya Allahu. Bakka gahetti amaana ya Rabbi naa tiisi. Bakka gahetti amaana ya Rabbi naa tiisi. Gadi dhiise kunnoo jaliiliyoo. Sitti dhufaa jiran asitti illee si harkaa nu qaba achitti illee timnana nu baraari gufuu nu baraari ya Rabbi nu horadhu. Timnanaa fi gufuu ya Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu ya Rabbi ati nu baraari. Timnanaa fi gufuu ya Rabbi ati nu baraari. Wahaakadha. Kanaaf haasoyni guddaa isinit dheeratee jira. Duubatti hafee dhufuu kiyya guddoo irraa gammade. Oromiyaa irraa ijoollee laayyoo dhufee ayi jira akkan seene iji teessan argitee jirti. Ijoolleen tun shabaaba moo dulloota? In bareeddi moo fokkatti? Malkii moo iimaanaani? Akkas jedha. Akkas jedha. Wala abdun mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Gabricha gurraacha shaaqillaa iimaana qabutu Rabbii kenna akka jedha. Gabrichi gurraacha shaanqillaa mataan daraaraa timiraa fakkaatu ka osoo akkana haxaayanii dabbasaan irraa sutu ka bubbeen jabdu yoo dhugde irraa fixxu ka iimaana qabutu khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Mushrika bareedumaa fi midhaaguma guutuudhaan guutame isatu caala jedhee hime Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan faana rasuula Rabbii deemuudhaan bareede dargaggeessi keenya. Faana rasuula Rabbii deema. Hin hoffoltan, hin milkooytan. Isin mana Rabbii jecha isin jaalanna marroon duniyaa jettuun hin jirtu. Rabbiin isaa jecha isin jaalanna. Amala saaliha Rabbi ittiin tawassula taane qalbii tee salphinna irraa tiisee faanatee goroo salphinna Rabbi isin dhaabin. Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Tokko jagiyya Rabbi nu dhagahe. Waan beeku an simatti beeka yaa Allahu. Naa oolaa yoo jedheen illee naa dhageettu yaa Allahu. Kottaa hin gallaa yoo jedheen illee ittiin jirtu yaa Allahu. Ka achitti illee asitti illee ati bichaa nama tiisite hoo Rabbi ati naa tiise. Furmaanni daddafee haa dhufu yaa Allahu. Bilbilli nurratti yaa'ee milkooyne nuun haa jedhanii yaa Rabbi ati nu dhagahi. Balaan kaabaa hijaaba, ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba, ka ardii sama'ii keessa yaa'u hijaaba, ka afaan banii aadam dhalaa kormaa irra deemu hijaaba, ka shayaaxiina dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Obboleettiin teenna ilma ittiin salphattu hin baatinii yaa Rabbi na dhagahi. Garaan keenna ilma Yahudaa jaalatu hin ammatinii yaa Rabbi na dhagahi.